Raadiyoo Sagalee Oromooti. Raadiyoon Sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata, roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 haga 7 walakkaatti dambalii gabaabaa meetirbaandii 16 yookaan kiiloohertzii 17,850 irratti qophiilee isiniif dabarsu amma jalqaba. Kun Raadiyoo Sagalee Oromooti. Akka mooltan dhaggeeffatoota keenya kabajamoo qophii keenya sadaasa 5 bara 2014 har'aa keessatti tibbanaa fi mala jireenyaa qabannee dhiyaanneerra. Qophiin tibbanaa haala yeroo irratti kan qophaa'edha. Qophiin mala jireenyaa immoo kan madooshaa of harkaa qabu rakkoo maraa mismaara se'aa nuun jedha. Qophichis yeroo isaa eeggatee dhiyaata. Hunda dura kan dhiyaatu oduudha. An kanan isin keessummeessu Ayyaantuu Dameetii amma gara oduuttan isin dabarsa. Akka mooltan oduu saatii kanaaf qabnu sin dhageessisaa an oduu kan sin dhageessisu dhaabasaa waaq jiraatee duraan dursee matoota oduu. Waraanni bilisummaa Oromoo godina lixaa keessa socho'u humna mootummaa Itoophiyaa leeluu gabaase. Baqataan Oromoo biyya Yaman keessa jiraatu tokko of ajjeesuun dhaga'ame. Mootummaan Itoophiyaa barattoota Oromoo yuunivarsiitii adda addaa keessaa walitti qabe hidhuuf adabuusaa itti fufe amma oduu bal'inaan. Waraanni bilisummaa Oromoo godina lixaa keessa socho'u waraana mootummaa Itoophiyaa sakatta'aaf adeemaa ture haleeluusaa beeksise. Woboon ibsa loltummaa dabarseen akka ibsetti haleellaan kun kan fudhatame sadaasa 1 bara 2014 Oromiyaa lixaa naannoo Anfilloo Muggiitti ta'uun hubatameera. Woboon akka ibsetti lola sanarratti loltoonni mootummaa Itoophiyaa 2 booji'amanii akka jiran ibse meeshaa waraanaallee booji'amee waraana bilisummaa Oromoof galee akka ta'e beeksiseera. Lola kana laalchisee gama mootummaa Itoophiyaatiin wanti ibsameen jiru. Garuu Oromiyaa lixaa keessatti sochii waraana bilisummaa Oromoo daangessuuf basaasotii fi tikooti hedduu ramadamanii akka jiran torbaan darbe oduu dabarsuun keenya kan yaadatamu. Baqataan Oromoo biyya Yaman keessa jiraachaa ture of ajjeesuun dhaga'ame. Maddi oduu Oromiidiyaa akka beeksisetti baqataan Oromoo maqaansaa Abdul Nasir Sufiyaan Hussein jedhamu tajaajila wal'aansaa waan dhabeef harka isaatiin lubbuusaa dabarse. Akka oduun kun jedhutti baqataan tun ji'a 10 dura naannoo magaalaa Radaa jedhamutti rasaasaan rukutamee ture. Rasaasni sun lafee dugda isaa waan miidheef hedduu laamshee akka ture kan ibse oduun kun yeroo adda addaatti wal'aansa gahaa waan dhabeef abdii murachuudhaan akka of ajjeesellee beeksiseera. Manni murtii mootummaa Itoophiyaa barattoota fincila diddaa gabrummaa bara kanaa gaggeeffamee ture irratti hirmaattan ittiin jedhe hidhaa fi maallaqaan adaba akka jiru beekame. Gabaasaan keenya Finfinneerraa akka hubachiisetti manni murtii federaalaa murtii dabarseen barattoonni Oromoo 10 irratti murtii hidhaa waggaa 1 hanga waggaa 5 fi adabbii maallaqaa 500 murteessee jira. Barattoonni kunneen barattoota Oromoo yuunivarsiitii adda addaa keessaa walitti qabaman ta'ullee beekameera. Kanneen maqaan isaanii Nugaan Daraartuu Abdataa Araarsoo, Mootii Baanjuu Ayyaanaa, Dheeressaa Simee Qumbii, Dassaalany Beeksisaa Immaanaa, Abdii Birraa Baqqalaa, Gadaa Baaneetuu Gannaalee, Leencoo Teediroos Dheeressaa, Darajjee Tasfaayee Makonnin, Ifaa Geetaachoo Obsaa, Amaanu'eel Ittafaa Sirneessaa ta'uun beekameera. Manni murtii federaalaa Itoophiyaa yeroo garaagaraatti ilmaan Oromoo sababa Oromummaa isaaniitiin qabamanii humnoota tikaa fi poolisii mootummaa Itoophiyaatiin reebamaa turan irratti murtii dabaa dabarsaa jiraachuunsaa kan beekamu. Mootummaan Itoophiyaa lafa albuudaa fedhii uummataan ala abbootii qabeenyaa biyya adda addaarraa dhufanitti gurguruun itti fufee jira. Kun immoo uummata dheekkamsiisaa akka jiru gabaafame. Odeessi Oromiyaa giddugalaa keessaa nu dhaqqabe akka ibsutti mootummaan Itoophiyaa lafa qonnaan bultootaa albuuda qaba jedhee shakke abbootii qabeenyaa Tigraay irraa dhufaniif qoodaa jira. Sababa kanaanis abbootiin Oromoo hedduun beenyaa tokko malee lafaan dhurri isaanii barootaaf irratti awwaalamerraa ka'uuf akka jiran beekameera. Qeerroon illee odeessa kana bal'inaan gabaasee jira. Akka qeerroon gabaasetti abbootiin qabeenyaa mootummaa Itoophiyaan deeggaraman yeroo ammaa kana saalfii tokko malee qonnaan bultoota Oromoo buqqisuuf sochiitti jiran. Akka odeessa nu ga'e kanatti Oromiyaa giddugalaa aanaa Midaaqany Gindabarat akkasumas naannoo Gudar
kuttaa'ee fa'aa keessa abbootiin qabeenyaa lafa albuudii jiru qotuudhaaf jecha qonnaan bultoota hedduu lafarraa buqqisuutti akka jiran beekameera. Uummanni Oromoos wareegama qaalii baasna malee qabeenya keenya irraa hin buqqaanu jecha akka jiran odeessi nu ga'ee hubachiiseera. Oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanuma qophii hafe waliin nagaan nu waari'a. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Dhaggeeffadhaa, hirmaadhaa. Qophii tibbanaa. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya, har'a galgalaaf qophii tibbanaa qabannee dhiyaanneerra. Qophiin keenya har'a galgalaa kan inni xiyyeeffatu waa'ee biyya keessaaf biyya ambaatti kabajamuu eegaleeru kan fincila diddaa gabrummaati. Akka kanaan yaadaan gara Iskaandinaviyaa sin geessine Oromoonni Iskaandinaviyaa keessa jiraatan gaafa 31 magaalaa Osloo Noorweetti kan isaan kabajanidha. Gurra sin buusuuf jenna jechuudha. Maarree yoon waliin turtan qophii kanarraa waa hubattu jennee abdannaa. Turtiin keessan waliin haa ta'u. Tole Dr. Dagafaa, akkam ture ayyaanni Osloo kun? Akkamitti kabajani fincila diddaa gabrummaa Oslootti? Erga uummata Oromoodhaa mootummaa Habashaa jalatti kufee kaasee iddoo adda addaatti yeroo adda addaatti fincila kaasee walirraa cicciteetu walitti hin dirbatinii fincila kana mootummaan Habashaadhaa dhaabsaa ture. Utuma jedhu ijoolleen barattootaa fi qeerroonii, ijoolleen yuunivarsiitiidhaa, ijoolleen sadarkaa lammaffaa baratanii, ijoolleen kolleejitaa akka qeerrootti wal gurmeessanii maaster pilaanii Finfinneedhaan qabatee mormii kaasaniin ajjechaan guddaan irra ga'ee bakka adda addaatti gidadarri guddaan irra ga'ee inni kaan maneedhaatti guuramee ammayyuu zaliileetu irra ga'aa jira, torchirtii ta'aa jira. Inni kaan immoo dhumeera. Ijoolleen dargaggoon kan borii uummata Oromoodhaaf egeree uummata Oromoodhaaf bu'aa buusu jedhamanii abdatanii qaroo kan ta'anii ajjeefamanii. Isa kana uummatni alaa kunis kan dur mana isaa galee taa'u innumtuu qabsoo irraa baqatee mana taa'u gadi yaa'ee aareetu caamsaa 9 bara kana gadi yaa'ee mormii isaa agarsiisa jechuudha addunyaa irratti. Kanaaf fincilli diddaa gabrummaa ayyaanessuun baranaa yaadachuun baranaa kun adda ta'uu qabaa kan jedhu irratti xiyyeeffanneetu sagantaa oguu baafnu ijoollee dargaggoo qeerroo biyya alaa jiran kanaa wal gurmeessanii fincilli diddaa gabrummaa akka addaatti qopheessan jechuudha. Isa kanatu har'a raawwate. Isa kanatu baniinsa isaa irratti fakkoo ijoollee Oromoodhaa biyya keessatti wareegaman kanaa qoma isaanii irratti maxxansanii alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabatanii hiriira galanii ayyaaneffatan jechuudha. Waan ijoollee Oromoo kanaa faarsuu dubbisuudhaanii muuziqaadhaanii kan guddeelame jechuudha. Akkasitti ayyaaneffatanii isa booddee sirni dungoo qabsiisuun dhufee hirmaattoti dabaree kaa'anii tarree galanii warra wareegamanii fi dungoo qabsiisan jechuudha. Isa booddee sagantaan gara biraa itti fufee haala addaatiin itti fufee jechuudha. Maaliif barbaachise kana kabajuun Doktor? Durumaa kaasee jagnootii Oromoodhaa, uummata Oromoodhaa, mirga uummata Oromoodhaaf jedhanii kufaa jiranii warri taanuu dhalooti taanus dhalooti yeroo sana ture immoo iddoo gara biraatti ammas faajjii isaan kaasaniitu waan isaan itti kufan kana fiixaan gahuudhaaf irratti dhumaa turanii ammas immoo faajjii abbootiin keenya akaakiliin keenya irratti kufan kana kaafamee ammoo wanaa waan ga'eef dhaloota ammaa kun immoo dhaloota finciltoota dhaloota qubee kan mirga sarbamuu uummata Oromoo akka gaariitti hubatan. Isaan kun uummati keenya akka itti gidiraa isaa argee jiraachuun irra hin jiru. Dhaabbachuu qabaa. Biyya keenya walaboomsuu qabnaa. Sabi keenya bilisa argachuu qabaa. Jedhee Oromiyaa cufaa irratti waan fincilli diddaa gabrummaa kun jabaataa dhufee fi waa'ee irratti immoo kitmaa'ee namni jagnooti keenya irratti kitmaanii ijoolleen dhalootaa ammaa kunis irratti kitmaanii jiran kana ayyaaneffachuu barbaachisaadha. Akka itti tamanama. Hirmaannaan hawaasaa bal'aa ture keessattuu dargaggoonni akkam shamarran? Baay'ee bal'aa ture. Shamarranii hedduutu irratti argamee shamarran qofaa miti warri amantootaa waldaa amantootaa keessa jiran illee irratti argamaniitu ayyaaneffataa jiru jechuudha. Mee tartiibaan maaltu ta'e egaa? Tartiibaan kan ta'e
haasa'ee waan biyya keessatti ta'aa ture innis barataa yuunivarsiitii Adaamaa waan turee fi dhugguu fincilli diddaa gabrummaadhaa iddoo tokkotti ka'u bakki gara biraa maaliif ta'a? Maaliif aluma tokkotti hin kaane kan jedhu xiinxala godhame jechuudha. Fincila diddaa gabrummaatii fi haala ijoollee barattootaa kan jedhu matii Oromoo Indaleetti dhuguni tumsa kana gochuudhaa fi maal gochuu qabaa kan jedhu sirratti qophaa'amee jira. Dubartootis akkuma dhiiraadhaa fincila diddaa gabrummaa kan keessatti hirmaatanii jiru. Kanaaf dubartooti biyya alaa jirru kuni maal hojjetaa jirra kan jedhus tooppikiin qophaa'ee jira. Tole dhaggeeffattoota keenya guyyaa fincila diddaa gabrummaa Iskaandinaaviyaa warra jiraatan Oromoon Oslootti kabajan irratti kan argame tokko haasaa godhee dargaggoo Caalaadha. Caala mee waa'ee maalii dhiyeessite? Ani wanti dhiyeesse fincila diddaa gabrummaa uummanni Oromoo hanga yoonaa godhaa turee fi hanqinoota turan fi yaada silaa moo guutamuu qabu. Furmaata jechuuf illee nama dhiba. Qormaata guddaa nama barbaachisa garuu akka yaadatti waanuma mul'atu irraan waa himeeni. Mee gabaabsine ciminii fi hanqinni ati argite fincila diddaa gabrummaa keessattuu bifa qindoominaan kan Oromoon diina jedhu mootummaa Itoophiyaa fuuldura dhaabbachuu keessatti ciminaa fi hir'ina ati argite maalidha? Ciminarraa yookaan sadarkaan uummata Oromoo gamaa gamanatti OA walii jechuun walii owwaachuun sadarkaan sabboonummaa Oromoodhaa jabaarra jira. Oromoon qophii kamiifuu ofirraa qolachuu fi qopheedha. Kan biraa keessumaa haala bara kana ta'aa turerraa yoo ilaalle Oromoon teknooloojiittis madaqee fayyadamuusaa keessumaa odeeffannoon kallattii wal gahuu danda'uusaa miidiyaaleen Oromoodhaaf kallattii kamiinuu wanni godhamu sunis faayidaa fi jabina akka sochiin suni kallattii tokkorraa kallattii biraatti gama tokkorraa gama tokkotti daddarbu godheera. Humna hamma kana guuttatee jiru waraana guutuu Afrikaadha sodaachisu kana waanuma fedhe haa godhu. Gabrummaan caalu, roorroon caalu. Kanaafuu jireenyatti du'uurraa saba kootiif waan gochuu qabu sagalee koo saba kiyyaa dhageessee du'uu manna kan jedhu murteeffannoo sadarkaa murteeffannoo sabni keenya irra gahaa jirus baay'ee waan jajjabinaati natti fakkaataan. Hir'inni isaa tokko hooggansa waloo dhabuu ammas olola miidiyaa wayyaanee miidiyaan cabsee uummata sana godatti dhaqqabu dhabamuu caasaan ijaaramni isaa goda hanga gubbaatti amma hanqina qabaachuu yeroo baay'ee bakkitti ka'uyyuu yuunivarsiitii dargaggoo biratti ka'a. Kuni hanqina mataansaa ta'uu qabu. Yeroo hunda maaliif yuunivarsiitii keessatti qofa ka'a? Maaliif koolleejjii keessatti qofa ka'a? Maaliif uummata bal'aa keessumaa uummanni keenya parsantii 85 qote bulaadha. Uummata kana hammachuu danda'uu qaba. Kuni namni kun hanqina. Uummata kana immoo kan hammachuu danda'u kaayyoo gooroo fincilli diddaa gabrummaa ittiin lafaa kaatu sana cinaatti bakka hawaasni keenya jiran rakkoo isaan keessa jiran qirqirsuu danda'u rakkina isaan keessatti jiran godatti Oromoo naannoo jiru sanitti rakkina addaa qaba. Inni bahaa jiru rakkina addaa wajjin rakkachaa jira. Inni lixa jiru akkas, inni giddugaleessa, inni kibba akkas. Kanneen akka uummanni sun ofirraa finciluu danda'an taasisu. Kun immoo caasaa fi wanti gubbaa jalaan wal hidhannoo jiraachuu danda'uudha qaba. Kunis hanqina mul'atan keessaa dahataa dhabuu fi qolachuu danda'uu dhabu. Qolachuu danda'uu dhabu jechuun wayyaan irra isaasa fayyadamti yoo ta'e sadarkaa ita sana gochuu danda'uudha qabna. Sadarkaa wayyaaniin tarkaanfii fudhatu sanatti kan qolachuu danda'u. Muuxannoo biyyoota adda addaa irratti fudhannee sana yoo guuttanne gara fuulduraatti jabaachuu danda'ama. Hello. Akkam jirtu? Nagaa. Eenyu jedhu? Fireewoota gulummaa sadarraa naan jedhu. Fireewoota ayyaana kana maaliif kabajji? Ayyaana kana kan kabajnu Oromoota qabsoo bilisummaa kana irratti dhuman barattoota dabalatee qotee bulaa dabalatee itti yaadachuuf jenneetu kabajaa jirra. Sagantaan irra baay'ee bifa adda ta'een baay'ee wanta mooraalii namaa kakaasuun barattoota maaster pilaanii Finfinnee ilaalchisee hiriira ba'an dhuman kan agarsiisu suuraa adda addaa maxxansuudhaan qeerroon Noorwee keessatti argaman immoo faaruu fincila diddaa garbummaa agarsiisu qopheessuudhaan akkasumas immoo yaadannoo
shaamaa bobeessuu hojjechuudhaan sagantaa baay'ee haala bareedaadhaa fi namoonni baay'een irratti argamaniin har'a kabajamee ooleera. Kanatu kan biraarraa adda isa godha. Mee hirmaannaan shamarranii fi kan dargaggootaa kan dhaloota ol dhufaa jiranii baay'eedha Fireewoot. Hirmaannaan dargaggootaa amma irratti argame dhugaan siin jedha baay'ee haala namatti toluuni qeerroon Norwee keessatti argamu haala gaariidhaan jabinaan kaka'aniiru. Dubartoonnis immoo sagantaa kanarraa kanaaf kan gargaarsa galii galchan kan akka nyaata qopheessuudhaan dargaggoon qeerroon immoo hundumtuu bakka sagantaa itti qophaa'u kana qopheessuudhaan waan adda addaa qopheessuudhaan baay'ee haala gaariidhaan irratti hirmaataa jiru. Amma ayyaana irraa kan adda isa godhu tokko immoo dargaggoo baay'eetu irratti argamee jira. Kana turuu kan biraarraa adda isa godha. Halloo akkam jirtu? Nagaa akkam jirtu? Ani Siifan Bariin jedhama. Maal nama barsiisa maaliif kabajamuun barbaachisaa ta'a akkati hubattutti Siifan? Akkani hubadhutti biyya keenya keessatti qeerroon baay'een ijoolleen baay'een baay'ee dhumanii jiru. Biyya keenya keessa bilisummaan hin jiru. Sabi keenya baay'een sarbamaa, hidhamaa, inni kaan ajjeefamaa jira. Kanarratti hundoofnee nuti immoo yaadannoo guyyaa kana kabajaa jirran jedha. Shamarran akka keef dargaggoota qeerroof manguddoof walumaa galatti hawaasa Oromoo irraa maaltu eegama rakkina amma jiru keessa bahuudhaaf? Kan eegamu Oromoonis qeerroonis warri biyyaas warri ala keessumaa immoo warri biyya alaa keessa jirru walitti dhufeenya yookaan tokkummaa qabaannee saba keenya bukkee dhaabbachuu qabna. Warri biyyaa jechuun baay'ee kan sarbamaa jiran jiru, kan hidhamaa jiran, kan ajjeefamaa jiran jiru. Isaan eenyuun iyyuu hin qaban. Nuyi qeerroowwan warri biyya alaa keessa jirru yookaan immoo namootiin gurguddoonis abbooliinis walitti dhufeenya yookaan tokkummaa qabaannee isaan bukkee dhaabbachuu qabna kan jedhuun yaada kanan qaban. Dhaggeeffattoota keenya qophii tibbanaa har'a galgalaa kanumaan xumurreerra. Isin warri nu caqastanis haa ta'u keessummoonni keenya gaaffiif deebii nu gargaaran hundi keessaniyyuu galata qabdu jenna. An Dassoo Duulaa. Daldala yookaan sagantaa beeksifattan qabdu raadiyoon sagalee Oromoo raadiyoo walabaa tokkicha kan dambalii gabaabaaf intarneetiidhaan addunyaa guutuu irratti uummata miliyoonaan dhaga'amu. Daldala keessan beeksifachuu qunnamtii keessan wayyeessuu yoo feetan raadiyoo sagalee Oromoo bilbilaa yookaan barreessaa qunnamaa. Raadiyoo sagalee Oromoo. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kun sagantaa mala jireenyaati. Ani qopheessaan keessan Aliyyi Galatooti itti dhiyaadha. Namni madooshaa qabu rakkoo maraa mismaarii se'a. Yookiin ammoo akka biraatti yeroo kennu waan harkaa qabdu hiikaa rakkoo jiruu san seetee bikkitaa jechuudha. Yeroo garii rakkoo mismaariilee ta'ee argamuu hin mala. Garuu yeroo inni mismaarii ta'ee argamnellee atini mismaari maseetaa jechuudha. Mee fakkeenya biraallee halaallu. Yoo magaazii harkaa qabaatte uuma murtu si afoo dhufaa jechuudha. Yoo qottoo qabaatte uuma qottutu si afoo dhufaa jechuudha. Yoo ulee harkaa qabaatte uuma dhooftutu afoo si dhufa jechuudha. Kanaaf yeroo garii rakkoo miti ka arginu nu'u hiikaa harka keenya jiru arginaa jechuudha. Hiikaan nu harka jiru yeroo garii rakkoo jiruufi hiikaa hin ta'uu jechuudha. Kun yaadarratti bakki namni irra wal dhabullee bakki namni irra wal bu'ullee yeroo garii kan namni lachuu hiikuu barbaadu tokko madooshaa qabatee tokko magaazii qabatee tokko qottoo qabateeti. Kunillee qottoo malee hin ta'uu jedha. Kun ammoo magaazii malee hin ta'uu jedha. Kun ammoo madooshaa malee hin ta'uu jedha. Ammoo hiree madooshaan rakkoo akkamii furuu danda'a? Rakkoo akka mismaarii furuu danda'a? Magaaziin rakkoo akkanaa furuu danda'a? Qottoon rakkoo akkanaa furuu danda'a jedhaniiti yaada wal dabarfachoo obsinii fi fedhii waan hin jirreef jecha qottoon illee qottoma ta'ee waan maraa karama qottoo sanii waa furachuuf deemu. Magaaziin illee akkuma magaaziititti waan maraa waan dhaanii itti galchan illee inni muruuf deema.
waan shuqunanillee inni murumaaf deema jechuudha. Kun amma hawaasota keenya callaa duntaan hawaasota addunyaa kana keessatti akka malee mul'ata. Kanaaf yeroo yaannu hiikaa duraan yaadutu firrisamu. Rakkoo duraan yaadutu firrisa. Amma yoo argitani bakka adda addaa hin dhaqna rakkoo adda addaa furachuuf fakkeenyaaf namni dhibama yoo dhibame hospitaala dhaqa yoo hospitaala dhaqe duraan qorichaa miti katti kennan duraan rakkoo isaa laalan jechuun rakkoo isaa kun ka qottoon furtumo ka magaaziin furtumo ka madooshaan furtu ka limmoo dirammo ka kininii kennammo ka baqassammo jedhaniit akkasitti laalanii jechuudha. Yoo makiinaa wallee fuudhanii garaajii fiddanii fuudhaniituma gooma jedhanii goommaatiin jijjiiraa yookiin minjiina fuudhanii hin banan rakkoo isaa maal jedhanii abbaallee gaafatanii achirraa yoo injiina ta'e yoo ooyilii ta'e yoo maalii ta'e akkasin laalaniiti rakkoo san hiikaa itti kennanii jechuudha. Fakkeen namee hawaasa Oromoo ka biyya alaa kana yeroo rakkoon tokko dhalate yookiin ammoo hajaa biraatiifuu walgayeeti bakka tokko walgeettii taa'eeti akka saba tokkooti rakkoo kana furachuuf yeroo taa'u akkuma madooshaa magaazii qottoo isiniin jedhe sani warri mallaqa qaban horii qaban rakkoo hawaasni kun qabu maraa horiin furuu fudhansa godhan horii baasuu qabna dhibbaa ganaa baasuu qabna horii baafnu malee rakkoon hin furamuu jedhan akkuma amma qottoo sanii fi madooshaa sanitti yoo laaltan jechuudha. Warri beekumsa qaban lakki akkana taanee akkana godhamu malee akkana ta'ee jedhaniiti rakkoo hawaasaa kana ka horiinillee furamuu danda'u ka waan biraatiinillee furamuu danda'u waan maraa fidanii gara beekumsaatti dhiibanii jechuudha. Warri horii fi beekumsa rakkoo san itti furanillee hin qabne lakki mari'achoo qabna isaan ammoo yeroo qaban jechuudha. Rakkoo kana isaan ka itti furuu barbaadan yeroo yoo kennineef wanti kun hin furama jedhanii amanan maaliif ofii qaban yeroo san waan adda addaa waan harkaa qaban akkuma qottoo zaaphaa sani namni martuu ka beekumsa qabu rakkoon martuu waan beekumsaan furamu itti fakkaata. Rakkoon martuu waan mallaqaan yookiin ammoo horiin furamu fakkaata. Rakkoon martuu waan walgeettii fi hennaa mara walgeetti mataa'anii fi furamu fakkaata. Kanaaf amma yeroo walitti dhufanii lakki rakkoo akkanaa tana tunitaa mallaqaan malee hin furamne walgeettii akka feetellee yoo goone beekumsa akka feetellee qabaanne mallaqa malee sana furuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf meeshaa hawaasaa yoo ka bitan taate beekumsi hin bitu horitu bitaa jechuudha. Yoo waan wayii dalaguu waa adda addaa godhanii nama waliif fiduu waa adda addaa taate sun ammoo waan beekumsa hidhaa qabu fata. Deebii ka yeroo jechuudha. Amma fakkeenyaaf namni mari'atee yoo hin jiraanne wal hubatee waan hin jiraanne peejii tokkorra wal fiduuf yeroo barbaachisa. Amma waan kanneen kamtu yeroon furuu dandeenya kamtu mallaqaan furuu dandeenya kam beekumsaan furuu dandeenya jettee yoo ilaal yoo ka madooshaallee harkaa qabu madoosha qabatee ka fiigu taate yoo ka magaazii harkaa qabullee magaazii maka qottoo harkaa qabullee qottoo harkaa qabatee fiigu taate achirra qottoon yoo zaaphaa kan dhageenne zaaphaa yoo madooshaa kan dhageenne madooshaa magaazii yoo dhageenne namni martuu maal ta'a kiyyatu qajeelaa na dhaga'uu didanii hiikkaanatu harkaa qabaa jedhani garuu dhugama namni martuu hiikkaa harkaa qaba garuu hiikkaa inni harkaa qabu ka rakkoo Oromoo mara furuu danda'u miti rakkoo haga wayii keessaa furaa jechuudha. Mallaqa yoo qabaatte rakkoo haga wayii ka Oromoo furuu hin dandeetta. Beekumsallee yoo qabaatte rakkoo haga wayii furuu hin dandeetta. Yeroollee yoo qabaatte rakkoo haga wayii furuu hin dandeetta. Fakkeenyaaf namni wayii mallaqallee qabaateeti beekumsallee qabaateeti yeroo hin qabu ta'a. Yeroo waan biraa irra oolcha jechuudha waan amma bakka hawaasaa dhufee hin danda'u jechuudha. Nama kana walgeettii waamte rakkoo isaaf inni hiikkaa waan kanaan qabu ammoo udumanni mana jiru mallaqaa fi beekumsa kan kennanumaanuu erga yoo jetteen akka salphatti waan qaburraa kennuu hin danda'a jechuudha. Kanaaf mee rakkoon akka jiruttuu ta'ee akka hawaasaatitti hawaasni keenya rakkoo qabu kana garii kama furachoo danda'u
waan silaa magaaziin muruu danda'u madooshaa fudhatee yoo itti fiige kama furuu danda'u dun furree hafaa jechuudha. Kanaaf namni madooshaa qabu rakkoo mara mismaarii seeyaa. Yoo inni mismaarii see rakkoon marti mismaarii ta'ee utuu hin taane waa inni madooshaa qabuufi. Warri magaazii harkaa qabdanillee inni maal harkaa qaba jedhaati ilaala. Maaliif mismaarii mijjettanii mismaarii callatti irratti hin goginaa. Maaliif mismaarii callaa ta'eef utuu hin taane waa inni madooshaa harkaa qabuuf yeroo baay'ee madooshaa jedhee akkasii wacaa. Kanaaf hawaasni ala jiru kun yoo akkasi hubannoo akkasii uume inni maal harkaa qaba yeroo inni maal harkaa qaba horii inni maal harkaa qaba beekumsa inni maal harkaa qaba akkas jedhanii waan wali qabu kana mara akka biffee akka nyaata biffee dhiyeessu jechuudha. Shaanaa kitfoo maalii kunniin marti yeroo dhufu wal bareechisaa jechuudha. Yeroon mallaqni beekumsi maaliin kunniin yoo bakka tokko dhufe hiikaa hawaasa keenyaa ta'uu waan danda'uuf jecha akkasitti akka hawaasni keenya ilaaluuf waan mismaariin madooshaa kana isinit kaasee jechuudha. Mee bakka hawaasaa yeroo dhattani akkamiin yaaddan rakkoo akkamii furuu anuma madoosha makiyya kanatu rakkoo maraa fura jettanii yaaddamu namicha magaazii harkaa qabulleen caqaftan nama qottoo harkaa qabulleen caqaftani ka jedhuufi akka irra deebitanii rakkoo kafuruu dadhabneef sababuma keenna naf fakkaatean. Maaliif uduu nama biraa waa inni harkaa qabu caqasee namni silaa rakkoo hin ta'u. Keessattuu jarri kunniin argitee qottoo fi magaazii fi madooshaan kun yoo namaan dhaan qixa nama dhukkubsu ka madooshaa fa guddisee nama sodaachisuu malee jechuudha. Namni gariin illee akkasuma nama sodaachisa bakka walgeetiitti. Kanaaf bakka walgeetiitti namni keenya hollata gariin yeroo hollataa dubbata jechuudha. Environmentiin sun environmentii inni keessatti dubbachuu danda'u miti. Kanaaf hawaasni yeroo wal ga'u bakka qottoon illee magaaziin illee madooshaan illee sodaata akka malee hiikaan kiyya kuni ummata Oromootii hiikaa ta'a jedhanii tasgabbaayanii itti dubbatan wayii yoo uumani namuu akka gaaritti dubbatee rakkoo Oromoo tana furuu danda'a. Rakkoo callaa furuu duun taane hireellee uumuu danda'a. Kanaaf yoo bakki inni itti wal ga'ee dubbatu kun kan inni sodaatu wayii ta'e yeroo garii madooshatu akka magaazii uf godha magaaziitu akka qottoo ta'a walii wal laalchisaa. Kanaaf bakka namni martuu itti wal caqasu wayii uumuun akkuma guyyaa cidhaa nyaanni shaanaa fi kitfoo fi maalii wal bira ta'anii wal bareechisaniiti namnillee isaan ka barbaade keessaa baafatu. Yookaan immoo rakkoon teenna ta madooshaan furanoo taate ta magaaziin furanoo taate ta maaliin furanoo taate akkasi akka namni furachuu danda'u nu gargaara. Kanaaf murtii hiikaan kanatu ta'a hawaasa keenyaaf ka jedhu ummanni laalee akkuma biffeesani keessa akka baafatu karaa nagayaatiin yaada fi bakka hawaasaatti dhiyeeffatanii yoo dhiyeessani namni yaada gaarii burqisiisuu hin danda'a. Kanaaf rakkoon hennaa maraa madooshaan hin furamtu. Yeroo garii magaaziin illee furama. Yeroo garii ammoo qottoo fi magaazii fi madooshaallee qixa barbaachisee sadiinnanuu bakka tokkotti rakkoo san furuu malanii jechoo. Sagantaan mala jireenyaa kaadhaallee asumarra raawwata. Yeroo gaarii fayyaa ta'a. Qophiilee keenya xumuriin dura oduu xumuraan sin dhageessisa. Waraanni bilisummaa Oromoo godina lixaa keessa socho'u waraana mootummaa Itoophiyaa sakattaaf adeemaa ture haleeluusaa beeksise. Woboon ibsa loltummaa baaseen akka ibsetti haleellaan kun kan fudhatame sadaasa tokko bara 2014 Oromiyaa lixaa naannoo Anfilloo Muggitti yoo ta'u lola kanarratti loltoonni lamaaf meeshaaleen garaagaraa booji'amuu beeksiseera. Karaa mootummaa wanti himamee hin jiru. Mootummaan Itoophiyaa barattoota Oromoo seeraan ala qabee hidhee adabuu itti fufee jira. Qeerroon ibsa baaseen hidhaaf ajjechaan qabsoorraa nuun dhaabu jechaa jira. Qophiin keenyaarraaf qabnu kanuma haga sanbata dhufuutti nagaan nu tura.